Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii koomiidiyaa oduu dinqisiisoo sa'a kanatti qabadheen isiniif dhiyaadheen jira. Turtii keessan hirkoo miidiyaa waliin taasisan isiniin jira. Gorillaan dhiira jedhanii guddisaa bahan ilmoo dhaltee dinqisiifamtee jirti. Oduu kana hanga dhumaatti turtii keessan hirkoo miidiyaa waliin hoo taasistan ni dhaggeeffattu jechuudha. Chaanaalii kanaaf haaraa'oo taatan sabiskiraayib godha, viidiyoo kana laayik sheer godhaan isiniin jedha. Hojjettoonni dawoo bineensota bulchiinsa Ameerikaa Ohaayoo gorillaa dhiira jedhanii waggaa 4 guddisaa ba'an ilmoo godhattee isaan dinqisiise. Dawoo bineensota Kolombas gorillaa saalii jedhamtu dawoo keessa bara 2019 irraa qabee jiraachaa turte. Dhaltuu ta'uushee garuu gaafa kamisaa ilmoo wajjin arginee barre jedhan. Eegdonni dawoo kana ilmoon gorillaa kun fayyaa qabdi, haatis haala gaariin kunuunsa jirti jechuun barreeffamni maarsariitii dhaabbaticha rabee ni argisiise. Saaliin fayyaa qabeettii waan taateef qorannoo fayyaa takka taasifamee fi hin beeku. Kanaaf saalli ishee wal dha'e jedhan. Gorillaan kun dhaluu ishee kan hin eeggamne ta'us garuu gorillaan kun kunuunsaaf oduu gammachiisana. Bineensota sanyiin isaanii baala baduurra jiruuf immoo waan murteessaadha jira odeeffannoon maarsariitirraa argame. Eegdonni dahoo bineensotaa kun gorillaan dhiira jedhanii yaadan yeroo ilmoo kunuunsu hamma arganitti homaa hin shakkine ture. Gorillaan yeroo xiqqoo saala isaanii adda baasuun rakkisaadha. Waggaa 8 saalli wal horuudhaan geessetti garuu saala ishee ijaan arganii adda baasuun rakkisaa ture jedhan. Gorillaan hamma waggaa 8 gaanitti dhiiraa fi dhaltuu qaamni isaanii wal fakkaata. Qaama saalaa ifatti adda isaan baasuu hin qaban. Dhiirri isaanii hanga waggaa 12 rifeensa adii bilchaachuu isaanii argisiisu hin baasan. Kana malees gorillaan mallattoo ulfaa ta'uu hin argisiisan. Sababbiin isaas garaa guddaa gatii qabaniif ilmoon isaanii ilmoo namaa illee waan xiqqaataniif jedhan. Ilmoon kun dhalachuutti baay'ee gammanne. Sanyii badaa jiru kanaaf waan guddaadha jedhan dawoo bineensotaa kun. Dawoo bineensotaa Kolombas kana keessaa bara 1956 akka lakkoofsa Awurooppaa booda kun gorillaa 34ffaadha. Dawoo bineensotaa kana keessatti gorillaa dhalchuunis kan jalqabaati jedhe dhaabbatichi. Gorillaan dhaltuu saaliinis qaama hojii keenyaa taate jechuudha jedhan. Dawoo bineensotaa kun qorannoo DNA gochuun abbaan eenyu akka ta'e adda baasna jechaa jiru. Ogeessonni fi eegdonni gorillaa ilmoo dhalattee dhaltuu akka taate mirkaneessaniiru jedhe dawoon bineensotaa kun. Oduu dinqisiisoon sa'a kanaaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kanuma irratti goolabamee jira. Turtii keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Viidiyoo kana laayik sheer godha. Yeroo biraa oduu biraatiin walitti deebina. Turtii gaarii.